Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii, akkam jirtan daawwattoota biyyaa akkasumas hordoftoota biyya? Nagaa fayyaa, wallaahi nagaa yaadu, nagaa inshaallah. Kee har'a maal isin fakkaate? Obboleessi kiyya biyya Dubaay bashannanuu deeme isin hin jenne, kennaa ajaa'ibaa sii fide ofe naan jedhe. Natti hin fidu gaafuu imana soba, imana soba. Har'a amma karaa ga'e naan jedhe, as ga'uu ka'e inni naan jennaanin kaameeraa kiyya kaa'e. Wannuma inni naa fide, wannuma obboleessi kiyya biyya Dubaayii naa fide ajaa'ibaa walumaan laallaa ima cal'isaa kaameeraa ittiin argisiisu yookiin inni kaa wanna badaa badaa anuma waan na qormaatuuf wanna badaa badaa naa fida waan na ta'eef, wanna badallee ta'u fo'atee gala waan ta'eef isinumatti argisiisa. Amma haxirii gibbii haxirii ol banataa jira. Yaa qulfii tokko takka qabna waan ta'eef. Bata jarjara. Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Nagaa. Nageenyi barsiin badhaadha. Yaa Allah, alhamdulillah. Ay jiraata wallaahi, nagaa alhamdulillah, akkam. Yaa kam jirta? Asillee hin deemne tadheen gaddaa. Qoraan ka jedhu Rabbi hirriba na oorgite, hirriba na oorgite jechuun na yaachifte. Akkam yaadde hoo jette, kennaa si fidee ufee jira, kennaa si fidee ufee jira jette. Maalin ati kenna maan achi akkanumatti lubbuu kiyya ol saqqabdu kan haga samaayii bannaan kiyya maaluma naa fidde? Kiyya maa akkana taata garuu ani? Ati akkam silaa akka biraa na qabu qabdu fi waan dhukkubanii. Inde maanoo qoonsiin jee maa fookaarreetii kaa dukannaa fidde. Homaa si dhukkubanii naan jennaan jaa. Ani foon gaarree maal jedhee si fidaa, maal akka gaarree hin taane sitti mee deeme waan ta'eef of eeggannoo godhaan magaalaan baddee jirti, akka argitan gabbaatanii. Warri foon jaalattan jettaa? Gabaa irraa bittanii, warri akka bashurrii foon jaalattan gabaa irraa. Ati jaalattu? Ani duraanuu baay'een jaalladhu foon. Kanaafuu of eeggannoo godhaa, magaalaan baddee jirti. Xawwaallee ta'uuf deemaa. Mee ati akkam areeda sirreeffatu? Laakiin nuti nama sheekaati. Amma kana booda kitaaba rabbii qabu masgiida galaa raashu. Wallahi waan gaarii fi gara gaarii biratti. Hojii dhiisee kitaaba rabbii qabu. Akkasii wayyaa. Masgiida galuu edaayyuu. Rabbi si haa gargaaru, du'aa hin Insha Allah, wallahi rabbi si haa gargaaru. Innaan akkasiiti, amma akkam silaati, maal fakkaata haalli kan kee? Nagaa jira wallahi. Akkana kophaa taa'uun kun baay'ee sitti toleera, sirraa bareeda. Alhamdulillah. Sirraa bareeda. Ani ciqi ati ufteetiin na caqacaqtu kunu natti tolee jira, shaayii sii danfisaa jira. Lakkomaan dhuguuti. Gara ati shaayii dhuydu, maali dhuydu, maal gootaaf taayyuu mana kanaa? Amma jechuun ansi malaa dhufu malee maal godhu dhufu onnee na fidi, maal an amma dhiisee jira, karaa kanaa yoo jijjiiradhe karaa biraa deemu jira. Qoy kiyya garuu maal taate? Hoo fuudhanii akkana ta'anii? Anis guyyaa tokko insha Allah horumeetini. Arguufti rabbi si haa argisiisu walla. Aamin kalaas. Rabbi si haa fuudhu. Addaa dhiiraa hin jedhan. Malee. Rabbi si haa heerumsiisu. Aamin. Jaarsa saalih rabbi si haa kennu. Aamin. Warroota hin heerumne maraayyuu guddaarraa xiqqaarraa jaarsa. Komentoota kiyyallee normaa'ee rabbi jaarsa saalii kaamila isin haa kennu. Rabbi nama maraayyuu haa kennu. Ani koomentoota kan keetiif jinnii waan jedhame hin beeku, beektaani maruma waliin qabee du'aa'ee godhaara. Dubartii lafarra jirtu hunda. Du'aa'iin har'aa jumma jaarsaallee ka fuudha barbaade afur rabbi itti haa fuudhu. Kiyya afurii kana abboo kuni bari aboo ani kana amiin hin je'ina isin warri dhiiratu. Wallaahi innaan akkasiiti. Har'aa kennaa sii qaba siin jedhee guyyuu azaa si godhaa ture jechuun alaa kullaa jettuu kennaan xiqqoo hin qabdu jedhanii. Eshi. Birii takka illee namaa kennan. Eshi, mee as shaf godhi. Shaf maal waa sitti dhaala sii ta'u. Eshi. Kennaan xiqqoo hin qabdu, birii takka illee yoo namaa kennan tuffachuun hin ta'u. Hin tuffatinii, waan an sii kennu aamiin jedhii fudhadhu, yoo ka tuffattu taate akka duraanii sanii miti, fudhadheetiin galadhaani xaaxaan qabu. Maal jaartii keetti kennitaa? Anaaf bittee jaartii keetti kennitaa? Jechuun maal yoo sitti hin tolle ani maali waan garuu oma sitti tolu, oma si gammachiisu jedhee sii fidee, gin immoo peestaan illee gurraacha, peestaan gurraacha. Feestaalii shaggatti gootee naan fiddure biyya Dubaay dhiisii biyya Su'uudiitu feestaalii mirx mirxatu jira. Jiru yaa, nuti bashannana birrii kafalannee deemne malee hojiif hin deemne bar, biyya nama qalladaa. Daa feestaalii isaan fidan sani kan honnoo jiru. Innaa kana waan ta'eef kunuu peestaaliin kunuu mataan isaa birrii 10 hin bitan. Achi shaanxamaan fiddani gini maalinni kiyya. Kiyya waan ani kaameeraa qaba ugama sitti hima ammuma sitti hima. Kaameeraan humna jiruuf wanna shamaa wanna salphinnaa yoo ta'e naan kenna. Ati bara rakkoon kan kee ani kana booda dhugaa sitti himaa miti mana kan keetu cirraa isumaayyuu kalaas hosteennaan namni maal eega goote safuriitii kaameraan galfattu ture namni gattaa'ee xiqqoo isii gara fuula baafannu illee nu dhorkitee bar maal jechuudha. Kaameraa waan jennaan kaameraa kalaasan kana booda afaan kiyya dhadheetuma os seenee taa'eetu dhugee nyaadhee bahu malee mana kana waan dubbatu. Dhugaa sitti hima. Waan akkana taate kiyya garuu. Maal jechu kaameraa jetta waa xiqqoo jennan balbala galfadhu dura maal goota akka mana keessaati walii galte. Afrikaa YouTube irra. Laakki YouTube irra namni maal jedhee gadhiise bar kun sixootaadha waa YouTube irra gadhiisanii miti nuti kana ka haasa'u jirru waa'ee deebi'ee waa'ee amma haala biyya namaa akkaataa jireenya keenyaa haasa'u jirra malee nuti waa'ee dalagaa YouTube kan keetii haasa'utti hin jirru. Kana waan ta'eef wanni akkana nooriidha dogongora hin ta'u inni akkana. Halaala. Maal laala? Wanna naan jedhan obboleessi kee mee kennaa maal sii fide naan jedhee na gaafata. Kenna. Ee biyya bira namni amma arabdoonni hoo bira hojjennu san jechuun yoo biyya biraa deeman Isaanumaayyuu maaluma isaan galche jee bare maaltu isaan galche kennaa laaluuf wanni isaan jarjarte maali Jalaan tuqin jara. Yoo fedhan kennaa dhiisi nama si viidiyoo iyyuu si ilaalan jiru. Onnummaan ati isaan irraa harka qabduuf hin jiru. Viidiyoo nu ilaalamaa hin jiru. Anuu guyyaa meeqas iyyee akka waan Oromoon nama 500 qofa taate. Oromoon nama 70,000,000 jedhan. Namni viidiyoo namaa laalu nama 500. Namni imeelii qabu nama 70,000,000. Laakki addunyaa tanarra nama biliyoona 10 tuqaa meeqa jira jedhan. Aboo dhiisi Oromoo guyyaa Innaa kana waan ta'eef sixootaa sii kenne kanallee afaan hin hiikin akkasumas. Isaanitti maal argisiisa? Lakki kuni waan hedduu kiyyaa kan keettoon ati malee kun waan nama agarsiisanii akkasuma kaaya. Kiyyaan isin argisiisa jedhee nuu dura kameeraa lafa kaa'na. Lakki kophuman laalati deemni aboo jechuun wanni kun beektaa yoo sitti illee tole daawwattoota keetti toluu dhabuu danda'a waan ta'eef. Yaada isaaniitti kaa'aa. Kanaafuu ati maaluma naaf itti rabbi. Kiyyaa maali? Ol baasi kalaas eegala agarsiisa jette ol baasi keessaa jechuun atuu takka ofii yaadannee beektaa si'ii fooxaa shaaworii galtu mataa shaaworii fooxaa hidhattee deemtu si argeetti simaa jecha gabaan na jalatti hin hafne sii bitee fide yoo shaaworii seentu uffadhu ittiin seen olla. Sitti tolaa kun akka sitti tolu abdii qaba. Kanallee yoo feete laala yeroo shaaworii seentu mataan hidhadhuutii kana mataa irraa ittiin gonfadhu laa. Qoy mee buna sii danfisaa jira ani silaa fayyaaleetti siif buna danfisaa. Sitti tolee bara odoo sitti toluu baatee qaala darbita. Qoy dura sirrii ilaala daawwattoota kiyya. Ani kan natti tolellee hin jiru. Natti hin tollellee hin jiru. Lakki ima sitti tolee fudhadhu. Isillee hin qaba. Ima sitti tole saamunaa as keessa kaa'atta laal saamunaa yeroo shaaworii seentu as keessa kaa'atta. Kana asiin akkana gooteeti dugda kana akkana isaan hidhattee saniin booda kanaan mataa yoo feete fuulaan illee hin qorfatta. Kanuma sii fiduu halkanii guyyaa simaa jechan jaartitti jedhu see bitee jira. Isiin hin bitanne. Hin qabdi isiin. Jaran. Ibali kiyya kuni kabataati. Ka fuulaa daawwattoota keenya kabajamoo kennaan kiyya ka guyyaa har'aa fuula gaariin narraa fudhatamee jira. Mabruuk jedhanii. Thank you, shukran. Jechuun oduu ana ta'e asitti yaa itti yaadee hin bitamu. Maaliif wanti biraatu wanni na yaachiftu baay'ee wanna Jechuun ani taate. beektaa yeroo Bakka baay'ee shukran, thank si'ii you. yoo mataallee dhiqatu yoo onnaallee jedhee boobu si'ii fooxa mataa hidhatee deemu arge. Eshi. Waan isiinuu yaadanne sapiraayis godhuu qaba jedheeti kanaan sapiraayis godhe. Tana waa qubna gari maa atuu maa ka hojjattee siin jedha. Yii. Waanuma gaarii maa kiyya atuu ka hojjattee kanuma bicha. Kanuma Duraan bicha. takka waan qubna garaan dalanneen. Daawwattoota keenya kabajamoo akkana jedhanii maal jettan isin? Lakki kana qubna gari. Innaa kana waan ta'eef viidiyoo share like subscribe gochuun nu cinaa dhaabbadhaa namoonni tokko tokko wallaahi koomintiin keessan baay'ee namatti tola baay'ee nama boonsaa. Maashaa Allah inni komantaroota. Ka yeroo dhabdee karaa ittiin viidiyoo ilaaltu dhabdellee koomentii jecha gabaabduudhaan jecha bareedduudhaan barreessitee laayikii gootee yoo bira kutte Thank you. maaliif laaluu dhabde jennee wanni si aaruuf hin jiru Si kanaafuu yaala. nu jiraadhaa nu galatoomaa fayyaa ta'a bakka jirtanitti Haa Rabbi shaganaa isin fi- wajjin haa jiraatu bakka isin jirtanitti kaatikseen keessa Rabbi isiniif haa ta'u kanaafuu. Jechuun ani beekta mucaa jaarsaati, du'aayii kanallee hin beekaa beekta. Du'aayii godhuu kana mucaa jaarsarra dhalate waan ta'eef. Bakka thank you so much, galatoomii, si jaaladhaa. Mwah! Nu jiraadha, fayyaa ta'aa, nagaa nu ta'a isin jedha. Waan gaarii naa bite, galatoonfadhee jira ishii.